Name Sabina. Name Sabina. Sabila, name Sabila, Iratelem, name Sabila, Iratelem, Azanilinges. Walku bangkab dul dubal lagi di doromo irom white obboleti. Nada che fada ko bolum mata kasi gorsa. Wani ki yeto ko si hintani do kan blok na gori o kan follow ke na rade fado kan nalandufin. Tokko na arabsite na rawanta kan bof tu garu arabni kun akki tirabbi rasiga fa garu beita. Obboleesso ati nakka nama arrabsitu nama yookaan namsi jibbisan yookaan biloog godhu yookaan ati alaabaa si fooloo irraa deeffadhu arraba ati arrabsitu san rabbiin akka irraa si gaafatu beektaa namni ati arrabsite san irraa immoo ni takka bu'a wanta kan irra tuubar obboleesso waan tokko hin arrabsaan dura itti yaati maaliif oonaan jette na dhageeffadhu akka obbolummaa takka si gorsa yookaan obboleessatti illee kan nama arrabsitu. Namni inni ati arrabsitu suni arraba keetiin wanta kan ta'u garuu siyaasa irraa dhiidha garuu beektaa kana. Obboleeyyan waliin arrabsina yoo isin hin taane fooloo irraa deebisaa biloog godha ana arrabsitu wanta kanarraa hin buuftu arraba keetiif jedhee. Amaluma adda addaa kanarraa dadhabnoo jimaani qamaa akka re'ee dheedaami tamboo hooni dhugaa akka harma haadha isaa luuga'e farshoos qaamaan dhiqataan si hagaafana raachumaan je'e keessuma gara dhala hoo akkami silaa. Khorbee sumhoof sugodi kha ururtuu gosa biraati bar kha Abdul Qadir eegee micciiree gadhiise kanaafu dafeetiin firraa fuusisa kha kana intalaan hidhanii akkam jettare si haa baasuun je bikkattiitu intalti eegaa shireen taane. Bro gaafii wayii si gaafadhu. Bro rakkoon qabu gaafadhu. Okey galatoomii gosoota nyaataa keessaa maqaan isaanii afur himi. Gosoota nyaataa keessaa maqaan isaa afur naannoo jette. Bakkeewwan bulchaan alaafisaa jaarsi kan qabu biyyoota nyaachisaa qosuma bulchaan akka haadha keessa lafarraan haxaayaa abbiin waan jedhu diina siraa akka raasuu laphee gosoota gadi har'aa jiru. Gaafii afraffaa yeroo dhufaan hojii koomenti irratti akka himan abdiin qaba. Himanis qophii yuutuubii fi qophii bashannanaa akka sabskiraab naa godhan shakkii irraa hin qabu qoosaa biraatti walitti dachaalatti.